مدير سلبتك مدير سلبتك سوري ها مالو ربي ناول ركو جرا مالو ناول ركو عليسن ركو عليسن ركو ما تبكي لما انجارو قوت ناول انفر ناول تناول ويو ناتي ما دوكا وجيران جرا وبسنا نريفا دمالو فوف جرتي فوف جرتي اين تيكيتي تشيكين كم شيء قد والبر اها جال لك شهرامو عرفتو كم عرفو كم عرفتو إسامتي ركو أمنا بالبلتة لفوجي كيتين نفانا جد عرفتو كم كيسو ميسنا مال جنة سوري نانترسين نبغاكي أكنو دمني تيم بغاكي أبسلي أو نادقيفة إيشين كن جال لك إيش جايفة أمس ماك أسوأ بكيتين إيش أبوف دينتا شو من ماكن كان ما أنا أقول مالي لما تبقى لما تنترس بقى صوب نجيبهم جو شو ما كان نفوري مال أوبس ما جيتي صوب دين واني ما موتي سوري كان ما جيتي ستين أنا تو ما نكنا بولتين بعد نميتي أو في بولتين أنا تو ما نهم ما كنا أنا تو بولتين ما جيت تكاك نمني أكنا تبقى نمني أكنا تدرسا ننترس أوبس أو si nama of bulchu hundanneenye tu mana kana bulcha isa hundedha kophee ajaa'ibaa kana gidduu naanaa argitu amma maal naan jirti ifa mana godhan kan si gargaaruu danda'u naawwaali kaasoo naawwaali kaamaan amma si naawwaala naan jedhi si awwaaluu danda'u biyya galitti awwaalame yoo barbaadu sorry maal ati silmoo dhiirati gaaf tokkoon baqaqxa gaaf tokkoon tarsaa ta'u wannan taane asooftee rakkoo kanaa keessa buuta lama naawwaali maal obsa anillee baqaqu kanan baqaqu mbaqaqtu garuu si gargaara har'aaf kanuma har'aa kana qofa naawwaali maal isa dhugaan sin dadhabe bara baay'een si baadhe si dadhabeeran si dadhabeer ishee kana isa dhumaa qof isuma dhumaa isa dhumaa obsa mala yaadeeru qaba dogoggora tokko akka hin dogoggorre natti amana sitti amana ani obboleessi kisiif jira obboleessa koo isaan gafaate rakkoon qaba kottu Sorry. Oops. Ingubate. Mo. Kana na ilaalu waan ijoolleen mana kana hojjetu. Ila. Kana na ilaalu. Ilaal kana mo. Waan ijoolleen mana kana na hojjetu. Waan sooree faa hojjetan. Uffata nama akka kanatti guggubaniitu dhaggeeffatu sittani maa. Akkas godhanii deemu laa. Amma. Mana kanatti gubata, uffata kana gubata. Naannoo kana gubata. Biyya ardii kanatti gubata. Ardii gubu sooreffaa mana kana keessatti. Tarii irraa uffatanii taamalee maaltu jaalatee akkatti uffata guba jettaniiti. Ilaamee mo'a. Ati garraamummaa macheessanaa yaadda. Obsaaf sooree ijoolleen jedhamanii mana kana keessatti. Ana irratti abidda bobeessaniitu gubachuun didan an gubachuun didela uffata guggubu kana naa ilaali hojii hojjedhaa jennaan sa'aatii 4-5 ta'e kana uffata guggubanii bakkee kana keessa fandararu yoon uffata namaa gubanii anaan jireenya koo akkatti rakkisu jechuudha akkanatti akka malee rakkisu maan si barbaade sila maa kan mana kana keessatti naman barbaada ati nama muuxannoo qabduudhame kanan si fidaa jiruuf maani obbo mootummaan wanta kana na sirreessa muuxannoo kee hin beektaa ilaalmee mo'a abbaan uffata kanaa yoo dhufe amma dhaabbata kanatu maqaan baden kun dhaabbata malee kun xabiisa miti ijoolleen hin taphatu jireenya qorratti taphatu ijoolleen mataa qorratti taphatu godhi jaalatanii too akkatti maaddii isaaniitti irratti abidda hin qabsiisan jettee yaadda obbo mootummaa moo ati naa meettu maalan godha akka moltan obbo Tiraaktar boolla keessa ooli boolla keessa oolii maali nagaa keessan namiti mee gaafa waan amma kanaa ta'u eessa turte ati eessa oolte sa'aatii kana dhufaa jirta mana keenya guddisuudhaaf guddina inni kan nuti barbaadnu ofiisaa waliin deemnee hojii tokko hojjechuudhaaf baane gaafa uffata kana sirreessaan jira
Kanas irra kaayee seeraan dachaaseen beenu. Maal tokko akkas godhin beekon kan. Amma yeroon dhufu yeroon ol seenu uffata kanarra jira. Gubee jira. Akkas gootee deemtee uffata namaa guggubdeen siin jechaa jira. Amsi moo eenyutu akka godhe kana? Ani irra kaayeera kan gube eenyuudhaadha gaaffiin kun namaaf immoo. Ati irra keesse kan gube immoo abidda. Isa miti gaaffiin. Amma soore wanta siin jedhu. Hubachaa jirtaa ol hubachaa jirraa? Abidda kanatti nattee uffatarra keessee deemtee jennaan uffanni gubate uffata gubde uffata namaa gubdeen siin jechaa jira. Na dhaga'aa jirtaa? Obbo Tiraakter kanatu abidda qabaa abiddaan gubnee kana. Ani si sirreessin kan akkasitiin uffata kana sirreessin deemuu godha man. Abidda qabu jechuudha. Akkamitti abiddi kun kana gubaadha? Soore. Bishaantu jira as keessa bishaan itti guuttee deemteetu asirra keenyaan bishaanni kana gubu. Akkasidhaayi. Bishaantu kana gubeetu kunoo mana gubee manni kun ajaahaadhaan aaraan Dhugumaayi. badeeme. Rukutaamee akkas. Nuunu gubee tole. Akkasii. Soore. Ilkaan kee adaaku. Maaliif obbo Tiraakter? Maal abballeessin? Akkamitti abiddi uffata gubaatu gaaffii natti ta'e na kolfisiisa minaan. Isan na dhime minaan. Saa abiddi uffata guboo? Maarree? Soore. Qoosi ati. Raamee? Ati qoosi taphadhu. An marrummaan koo garaachi koo gubatee sammuun koo gubatee dhiigi koo ol ka'een guyyaa muraasa boodan du'a. Mana kana dhaabbata kana dhaaltee achumaan immoo gubdee ofii keessa gubdee atis duuta. Raamee? Maal obbo mootummaa dhiifama godhiif mucaan nama marara. Ikkoo nama marara akkuma laaleni fuulli isaatis nama marara. Nama marara dhiifama godhaafi maal obbo mootummaa. Raamee moo? Ati nama sitti fakkaatee asitti garraamii sitti fakkaatee kan itti ilaaltu kuni bofa. Marrataadhaan siin jedhee bofatu uffata uffatee nama fakkaatee as dhaabataa. Wanta asitti argitu nama fakkaatu funyaan qabu, ija qabu, mataa qabu akkasitti dhaabatu kuni bofadhaan siin jedhe. What generation naan jedhaayi. Atama baay'ee kana keessa hin galu. Soore. Miindaan kee ji'a lamaa hin jiru. Maal dhiifama godhiif dhugaa mucaan kun nama marara. Abbaan uffata kanaan dhufa. Uffati kun gubatee kanaafiyyuu birrii kaffalamaa birrii kana immoo eenyutu kaffala? Abbaama gubeetu Rakkoon qabu rakkoon qabu. Yoo ta'u baate ani maallaqa koo kiisiidhaan baase tooyi rakkoon qabu ani nan kaffalaaf malee mucaan kun nama marara dhugaa. hin kaffaltaa bee. Nan kaffala rakkoon qabu. Nama gaarii. Moo? Waaqayyo si haa eebbisu. Inni illee dhuguma hin kaffaltaa bee. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Abadan. Ilaal abbaa gubeetu qoonqoo isaa gubee jireenya isaa gubeetu kaffala malee hin danda'amu. Boochiste mucaa. Sorry. Ame. Maal. What Laal. Amma kilaasii hin qabaa? Nan deebi'a wala gara guggubi mana kana. Waa isaa hafe kanas gubii. Qe'ee kana gubii. Wal ilaalla nan deebi'a. Ilaamee mo'a. Anamma kilaasii hin qaba. Asuma turiitiin mee haaloo mana kana keessaa ilaala. Tol. Ilaamee moo? In argita daqiiqaa lama keessatti. Ani immoo baay'ee hin turte. Jalluma ilaala. Tole. Haa ta'u haasaa nan deebi'a. Mo'aa maallaqicha naa kaffalta miti? Abadan hin kaffalu. Dafii maal dhufaa Miila na cabsitu. rakkoon qabu
nagarre miti rakkoon qabu. Lakki si arginee jira beekatuma sirra keenya. Rakkoo akkasas ta'u rakkoon qabu. Dhiifama isiniif godhee. Lakki nuun godhin dhiifama. Beekaa miila kee irra goone. Beekatuma miila kee irra goone. Namticho deebisiin jedhe miti hin deemtu silas kan sitti himne akkati deemtu keessumaa biraa qabna nuti. Dhimma biraa qabaatte nutti himadhu. Hin deemu. Obbo mootummaan eegaa jira. Sorry, lagamu amala koo beekta. Ani na muddama. Inni obbo mootummaan eegaa jechaa jira. Ani immoo mootummaa olaanuttaan isa gaggeessa hodide. Haa deemu. Sorry ko haa deemu. Tasgabbaa'ii obboleessa koo hunda gongorii. Obboleessa koo obsa yeroo nama rukkutu anatu beeka. Maal akkana nama godhu beeka. Yeroo darbe anaan maal akkana godhu nan beeka. Kanaafiyyuu adaraaki. Obsa yeroo nama dha'u mangaagaa harrii hin jedhisa. Siin immoo gaafsa dha'u yaaddetta. Dugda kee lamatti baqaqsa. Dhiisa wal caccabsuu kana dhiisa ta'e tasgabbaa buleewwan koo ta'e. Yerootti tasgabbuuf hin qabu obboleessa koo. Jallachuu barbaadda moo hin barbaaddu? Ani hin barbaadu. Hin barbaaddu miti amma ga'iitii gaa seerumaan bahi. Akkasuma. Miti ani asitti hojii qacaramuufan dhufe tasgabbaa. Hojii qacaramuuf as dhufte. Baay'ee goosa. Baay'ee goosa. Qacaramuuf areeda biraanutti dabalaa jira wayyisuun. Manni akka jirutti dhiiraan guutame maaltu taa'ee jira manni. Seeni nuti durba waliin hojjechuu dheebonneerra. Hoomaa waraanaa keessa hojjechuun barbaadu miti. Nugaa areeda walii ilaalu nugaa goggogne kana caala. Sorry yerootu deeme. Wal gaggeessu. Osoo yeroon jiraate rakkoon qabu. Hindi dhugaa rabbii. Amma fuula garraamii kana gaggeessuudhuma qofa wayya malee si wajjin yeroo gubnu hin qabnu obboleessa keenya. Asii achitti dabalu. Itti dabalu. Kan kanaa dhiifama siif godheen jira. Tole. Baay'ee kabachiiseen jira. Rifeensa. Seeraan hin file rifeensa. Egaa giftii koo dhufu keetti baay'ee tokkoon gammadee. Egaa waajirri keenya kana fakkaata. Akkamitti argite? Waajirri keessan baay'ee bareeda namatti tola. Egaa asitti immoo harka qalleeyyiiwwan hedduutu gargaarama dhugaa dubbachuufi. Egaa halkanii guyyaa dadhabni sun jedhiin saba keenya tajaajilaa jirra jechuudha. Kan si ajaa'ibu torban dhufu kana keessatti biyya alaa Raashiyaa deemee muuxannoo kiyya kennuufan jedha. Egaa giftii koo afaanuma goggogaadhaan si goggogsaa jira dhiifa banaa. Sorry. Kottume. Bro, really, I'm proud of you as always. Siin jaaladhaa jechuudha. Yeroo meeqan sitti hima Ingiliffa kana barii jedheen dadhabe. Wal baraa sooree jedhama. Mana kana keessatti harka koo mirgaati. Sorry. Wal baraa giftii dureetiyya. Ishee jeeffatanii kun jaanjayaati. Ishee ijoollee jaha waliin godhanna jedhee isa jalqabaas isa dhumuraas jiruu koo keessatti inni qabu ishii qofa. Bishaan keessummeessi. Maaloo sorry. Maal ta'aa jirta? Bishaan akka boombii hidhatti naannoofta. Amala kana dhiisii manni qabbanaa kan bitame bishaan itti ol kaa'uufi. Lakki kan inni asitti baadhee deemu yeroo itti si fe'a jedheen hima. It's okay, amma baniif taal. Achi naannee sorry. Lakki kun amanamummaa fi dhiifa magaa. Antummaa namaaf qabu agarsiifachuu waan barbaadeef malee waan biraaf miti dhugaa dubbachuuf. Oh, thank you. Egaa akkuma sitti mee wanni keessa jirru sorry. Bayi. Lakki obsaan ba'ani. Sorry. Bayi yeroo dhuunfaa keenyaan barbaanne sin jechaa jira. Hojiin ajajameen hojjechaa jira. Kana kan na ajaje immoo sidha. Ajaja koo fixeera bayi. Egaa giftii koo akkuma sitti mee iddoon kun iddoo olaanaadha. Iddoo
Dhiifama giftii ko. Sorry, as jedhime. Akka namichi erga silaa sana wal gaggeessu wayyamoo ofii baataa? Akkas ta'uu mannaa summa baatee wayya. Haa ta'u. Akkas wayya. Sorry, nan dhageenye? Maal jette? Mangaagaan kee akkami? Akka jallatu barbaaddamu fayyaadhuma deemuu barbaadda. Baay'ee. Tole. Nan dhufa. Haa ta'u. Egaa dhiifama xiqqoo akkuma sitti jedhe haalota tokko gorsuun qaba itti dhiyeenyaan hollaallu ta'e hojii baay'eetu bada waan ta'eef harka keenya laachuu dandeessaa giftii ko. Dhugaa dubbachuuf dhufuu keetti baay'ee tokkoon gammade. Anis dhufee biiroo keessan baruutti gammadeera guddaan gammadeenis. Galatoomii giftii duree ko. Galatoomii. Obsaa. Waan barbaadan jira gara biraa asitti waan sin barbaachisu bishaaniin alatti. Hin jiru soore. Akka gootu boruu hojiitti deebita. Har'a galii gara mana. Wayyaa? Wayyaa. Si dhiisee deemuun natti cima. Sitti hin cimin. Rakkoo hin qabu. Gali. Haa ta'u. Yeroo gaarii qabaadhaa. Ayyee galatooma. Isin hin yaada. Soore deemu. Haa ta'u. Dhiifama gaa bareedduu kun. Akkami haalli sitti tolee garuu? Wanni hir'ate wanni guutamu hoo jiraate natti himi. Amaayyuu. Dhiifama isin hin jeeqe natti fakkaata. Soore maal barbaadde? Obsule. Oo. Nama biratti waan kana haasa'uun barbaadu ture. Maaliif sooree rakkoo jira? Rakkoo miti harmee kutune waa ta'e natti himee ture sila. Maali maal ta'ani? Nagaa isaanii miti? Nagaa isaaniidha. Maal seete? Innati yeroo darbe naa ergite sun na dhaqqabeera dhadha koo ulfaadhu eebbifamii lafa garaa kee ga'ii jettee kunoo si eebbisaa jirti. Sooree ani maaliin arge waan ani arge hin qabu? Obsa. Maali sooree maal taate jege? Siin galuu. Akkasnaan hin jettu ani nama fuulduratti waan akkanaa kanan dubbatani jedheni maali waan nuti xiqqaadha waan agas mara guddaa miti rakkoon qabu sooree rakkoon qabu. Dhiifama nama biratti akkas jechuu kooti. Waan akkanaa ani sitti himne kanaan dura waan akkanaa kun hin dubbatamu. Hamilee namaafis gaarii miti beektaa waan godhan hunda himani haa ta'u kanaafuu ta'e dhiisi rakkoon qabu. Egaa. Obsule. Dhiifama waan tokko si rakkisu? Na rakkisi rakkoo qabu. Ituu wal gadhiistan addanatti jechuun mana kanaan alatti waan sirreessu jira? Sooree jira wanni sirreessitu jira as jedhame. As kottu. Laayee. Sirba isa kana sirbaatu Gaaffiin sin gaafadhe naa deebisaa. Amma naa deebisaa gaaffiin sin gaafadhe. Gaaffii isaa qabu. Maal hojjetame jaalli kun asii qabu? Biiroo kabbitooti kana fiddanii. Akkanatti uffatte, akka kanatti uffattanii, akka kanatti sirreeffattanii, bishaan as naqattanii. Maal hojjechaa jirtu mana kana keessatti maal hojjetamaa jira? Ishee kana qofa natti. Lakkee akkasumatti mee silaa teessoon kunis lafa taa'a hamma lafa taa'u as finnee hojimaata haaraa diriirsinee maamiltoota keenya bifa haaraatiin osoo gaggeessinii wayyu yaada jedhu kaasnee walii gallee hojiitti galle. Akkanatti yaaddanii moo? Jiraamsamu. Sammuu miti buqqee isaatu sirra ta'a. Buqqee isaatu sirra ta'a. Maal hojjechaa ooltanidha? Lakka akkasumatti maboo tiraakter obsaatu keessummaa qabu turre jaalalleen isaa dhufte. Obsaa. Waan jalqabe xumuru eetti. Sooree. Hiriyaa keessummaa dhufte. Keessummaa dhufee jennaanii isaaf jettanii kan akkasitti mimmijeessitanii simachaa oolan. Sumo carraa kana fayyadamuu dhiifama gaafachuun barbaada keessummaa keenya kan xiqqoon miira keessa galee. Xiqqoodhuma baay'ee sitti garuu dhiifama. Obsaa. Mo'aan kan inni bakkee kana keessa taa'u walii gadi bakkee kanarra naanna'ee na eegaa ooleef
lama taatanii ajjeeftanii bakkeetti gattanii keessummaan kaa'ee deeme ajjeeftanii reebdanii gadi darbattan kaa bakkeetti. Lakkii akkasiin goone hamma haala mijeessinutti ala nu eegii obsaanii jenne hin dide. Dinnaanii xiqqoo Akka gorsaa akka gorsaadha. Gorsa. Rukuttaas hin jedhamu gorsa. Sitti himne eessumu. Mee naannosinii ijoolleen kun lamaan walii galanii si rukutanii si reebanii si ari'an miti mana kana. Miti rakkoon qabu xiqqishuma waliin galleeyyuu xiqquma ishii ofitti na fuudhaniiti lamaanin booskiidhaan akkatti xiqqoo ilkaan tana ilkaan awwantuun jirti miti ishuma keessaa buqqaasanii baasanii amma alatti tufeetan. Akkasii baasetti hin buune kaa. Xiqqoo tunis garuu na socho'aa jirti amma. Rakkoon qabu dhiifama isinii godhatanii. Miti galatooma. Nama guddaadha. Ilkaan takka maal keessa jirti? Obboleessi maal? Ilkaan takka maal keessa jirti? Rakkoon qabu. Galatooma. Nama guddaadha. Dhiifama isiniif. Uumamti. Dhiifama waaqayyoo dhiifama. Isa kaan booddee asumna akka mo'aa kana garraamii ta'uun hin ulfaata. Mo'aan kun amma dhuguman jedha hoolaa natti fakkeessisaa hoolaadha. Hoolaadha. Jedhamee utuu namni hunduu akka kee ta'e hoo sila rakkoon hin jiru biyya lafaarra. Mee egaa gabaabaamatti mo'aa kan hin fideefi hoogganaa dhaabbata kana bulchaa hunda keenya kan mana kana geggeessu akka ta'uufan fidee dhufe. Mo'aan kun dhaabbata lama irratti geggeessaa ta'e dhaabbata lama milkaa'ina agarsiise. Sadarkaa biraarraan ga'ee nama muuxannoo jabaa qabu. Egaa mo'aan kun arraa kaase dhaabbata kana isatu geggeessaa olii galtee barreessinee qopheessinee finnillee jira. Isa kana mallatteessinee waan hundumaa xumurree hojii kana eegalu ta'a. Mee waan sitti dhaga'ame waan immoo argite yaada kee waan tokko tokko nuu qoodiiti gara hojiitti seenna. Egaa tole ka akkuma obbo mootummaan jedhan waan baay'ee waan guddaa hojjechuu baadhus garuu sin imaanaa natti kennitanii mana kana dabarsitanii anaaf kennuu keessaniin guddaa galatoomaa isiniin jedha. Anis humna qabuun halkanii guyyaa dhama'ee tattaafadhee utaalee kufee wanta sisirraa'u qabu hundaa sirreessuudhaaf nan hojjedha. Kun immoo kan ta'u waliigaltee keenyaan walitti wal hubannee wal obsineeti. Mutiiree isin immoo waan walitti buuneef dhiifama isiniif godhee jira rakkoon qabu. Ilkaan kiyya waan na cabsitaniif waan ilkaan kiyya tokko balleessitaniif gaabbiin akka isinitti hin dhaga'amne tolee. Ani immoo aangoo argadhe jedheetoo yookaan immoo sinan bulcha jedheetoo ilkaan keessan yookaan immoo morma keessan hin micciiru hin sodaatinaa tolee. Kanaaf galatoomadha. Bara aangoo kiyyatti mana kana jijjiiruudhaaf sirriitti nan hojjedha. Galatooma. Ilaa kanumarraa kaasee manni kun akka waan sirrateetti yaadama. Asaamti waan godhee harka rukunnume rukuttani haa ta'u yeroo biraa rukuttu. Egaa amma kan barreeffame olii galtee keenya kanarratti nu hundi keenya mallatteessineetu nu bira tokko jiraata inni hin qabata hojii eegalaa mee qalama kanaa kan. Adeemsa. Nuun kan jennu ofii nama filattanii ofii barreessitanii nuun hin duune moo reeffa moo wannuma hundu fiddanii kan nu baachistan maali? Qalama kanas kenna. Si geggeessuu nan danda'a. Bakka maqaa keessanitti mallatteessaniitu. Mootummaa dhiifama godhe. Si geggeessuu. Mee bakka maqaa keessanitti mallatteessaa dafaati. Hin tole. Baay'ee natti toleera. Galatoomadha. Keessuma foon nagaa argate amma. Nan boqodhe. Ani beektaa al tokko mana barumsaan deema. Al tokko isin dhufa kana keessa waan baay'een babbade. Sii galee. Naaf gala. Dhaabbata tokko bulchuun amma akka ulfaatu nan beekan muuxannoon ani qabuun. Inni qubaan mallatteessaa? Bakka maqaa keetiitti atis mallatteessi moo waan? Ilaa obsaa fi sooreen yeroo kaan mana barumsaan deema.
yeroo kaan asin fiigaa achin fiigaa isin immoo olii gadi fiiddu mitiire amma gaa bakki hojii isaanii sadan isaatti malateessanii bakki hojii isaanii as waan ta'eef wal dhaga'u amma aniyyuu mo'aa jalan bula dhaabbatuma kanatu mo'aa jala gale kanaaf galatoome dhuguma dubbachuu fi mo'aan garraamummaan kee kun xiqqoo keessa ba'aadha garraamummaan kee kanaaf xiqqoo ishee sirreessaa deemuu qaba iddoo tokko tokkotti murtiin hin barbaachisu iddoo tokko tokkotti sirriitti amma hojii jalqabuu nan danda'a miti maal hojjetta walii galle xumurame hojii kee eegale maal gootu sin arga kee buusi ilaa amma haala kanaan miti kanatti deema dafaatoo gara hojii deema nama akkamitti jee baay'ee taphataa baay'ee akka ta'ee diraamaa hojjetu namatti hin toludha abu buusi naan jedhe qoosaan jiru qoosaan jiruun dafaatoo gara hojii deemaa siniin jechaa jira hojiirra jirra taa gara hojii deema deemi gara hojii deema ila mo'aako kanan barbaaden si dhuma ijoolleen kun nama gaafa isheen asu taalte achu taalte as fiiddee achi fiidduu taa'e gaji hojii yeroo kabaji nama kabaji maamila kabaji jedhee nama toora gachuu nama dheekkamu barbaade situ dhufe kun hojii kee kana caalaatti itti fufu jabaattee sirriitti hojjechuu eekkamu jaarsa maal gootaasi maal gochaa jirtu ka'itoo gara hojii kee deemi malee what generation